Guyyaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa marsan 20ffaan mata duree waliigalteen diimokiraatawaa tokkummaa sabdaneessummaaf jedhuun kabajamu kutaa magaalaa Gullalleetti sagantaa agarsiisa nyaata aadaa sirboota saboota sablammootaa fi uummattootaa akkasumas marii paanaaliitiin kabajameera. Afayaa'iin mana maree kutaa magaalichaa obbo Makuriyaa Gurmoo guyyaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa bara kana wayita Itoophiyaan imala jijjiiramaa amansiisaa irra jirtutti kabajamuun isaa adda kan taasisu ዱበተኒሩም ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ቀን አከባበር ስናከብር በመፍጠንና በመዝለል Guyyaa saboota sablammootaa fi uummattoota bara kana yeroo kabajnu akka biyyaatti injifannoowwan duudhaa kalaquu ariitii fi qulqullinaan jedhuun hojjechuun yeroo galmeessinitti kabajaatii jirra. Guyyaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa 20ffaa yeroo kabajnu garaagarummaa keessatti tokkummaa ijaaraa wal danda'uu fi wal kabajuun badhaadhina biyyattii fiixaan baasuu fi miira obbolummaa fi tokkummaan wal bira dhaabbachuun ta'uu qaba. Afayaa'iin itti aantuu mana maree magaalaa Finfinnee aadde Faayizaa Muhammad guyyaan sabaa fi sablammootaa waltajjii sirna federalizimii sabdaneessummaa kan itti cimsinuu fi tokkummaa biyyaalessaa itti ijaarruudha jedhan. Kaayyoon sadaasa 29 waggaa waggaan kabajamus gaaddisa sirna federalizimii sabdaneessummaa jalatti saboonni fi sablammoonni Itoophiyaa miidhagina garaagarummaa sabdaneessummaa keessatti mul'atu gara tokkummaatti fiduun duudhaa wal kabajuu fi wal danda'anii waliin jiraachuu fi waadaa itti seenan irra deebiin itti haaromsanidha jedhan. ዲሞክራሲያዊ መግባባት ለህብረ ብሔራዊ አንድነት በሚል መሪ ቃል የምናከብረው የብሔር ብሔረሰቦች እና ህዝቦች ቀን mata duree waliigaltee diimokiraatawaa tokkummaa sabdaneessummaaf jedhuun kan kabajnu ayyaanni saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa 20ffaan sadarkaa biyyaatti fayyadamummaa dinagdee fi siyaasa lammiilee kan mirkaneessee fi sabdaneessummaan tokko taanee walqixxummaan waliin jiraachuuf guyyaa waadaatti gallee kan itti yaadannudha. Guyyaan sabootaa fi sablammootaa bara kanaas sadarkaa magaalaa Finfinneetti kutaalee magaalaa adda addaatti sagantaalee garaagaraan kabajamaa jira. Guyyaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa marsan 20ffaan kutaa magaalaa Gullalleetti kabajame uummanni obbolaan aadaa fi afaan seenaa fi duudhaa garaagaraa qaban carraa walirraa baratan kan uume ta'uu hirmaattonni eeraniiru. Biyya keenya Itoophiyaa kan bakka tokkotti ilaalle jechuun danda'ani. Biyya keenya sabaaf sablammii biyya keenya wal danda'u wal hammachuu obbolummaa tokkummaa biyya keenya kan cimsu ta'uusaaf iddoo kanatti immoo kan ijaan argine ta'uusaadha. Hundumtuu bakka jirutti haada sabaaf sablammii hunda qabate kan Amaaraa, kan Oromiyaa, kan Sumaalee, kan Affaar, kan Jimmaa hedduun itti tolee jira waan ta'eef akkasitti walitti dhufnee wal hubachuun keenya mul'ata gara fuulduraatii fi misooma gara fuulduraatti geggeeffamuuf illee wal qabannee gara fuulduraatti yookaan ayyaana kana waggaa 21ffaa dammoo haala ho'aa ta'ee fi kana caalaatti bareeduun kabajuu dandeenya. Anaan baay'ee natti toleera. እንደሚታወቅ ኢትዮጵያ የተለያዩ የብሔር ብሔረሰቦች መናኸሪያ እንደመሆኗ መጠን akkuma beekamu Itoophiyaan biyya argama saboota garaagaraati. Magaalaan Finfinnees akkasuma. Kanaaf guyyaa saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa 20ffaa bara kanaa sababeeffachuun akka kutaa magaalaa Gullalleetti akka kanaan walitti qabamnee kabajuun keenya aadaa fi duudhaa saboota obbolaa keenyaa kanneen biroo akka barruuf carraanuuf uumeera. Guyyaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa marsaan 20ffaan bara kana naannoo giddu galeessa Itoophiyaa magaalaa Hosaa'inaatti guyyaa heerri mootummaa Itoophiyaa itti ragge sadaasa 29 bara 2018tti ni kabajama.